اشراق، السلام عليكم، شلونك؟ مبروك زواج. الحين شنو خبر، بترجعين لو شنو ما بتجين؟ علشان انا اشوف اجيب خدامة غير، لو ما يجيب اعطيني خبر كلام سيدك. اوكي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله زين، كيف حالكم؟ إن شاء الله برجع بابا، كم من يوم أنا برجع. سوي لي تكيت. ما عليها. برجع واحد سنة إن شاء الله. أوكي. ما ما أنت تكيتنا خطاني سجلين الترجرة. ما والله لازم الترجرة دلوقتي نقول. أجايبه. Tikkeettiin hafa kutanii. Tikkeettii maali? Tikkeettiin si kutadhe namicha. Kan maaliin jedhee? Kan maaliin maali maa erga yommuu sitti Kan maali. maaliiti? Gadhiisi bilbila. Waa'ee maali? Bilbila gadhiisi Muktaar. Dhuguma jettaa? Wallaahi laazim. Deebuufani maa kun erga shaantaa sisirreeffataan jiru hin argitumoo? Maaltu badee? Maa waatu badee miti koo. Waggaa tokko dhaqee hojjedhee waan tokko tokko haala mijeeffannee. Bakka birrii sitti ergaa meeshaa mana keessaa nu irratti waan akka TV soofaa hin qabnu hin ergitaa. Sana mijeeffannee wallaahi deebi'ee asii galee kan hoggaa. Soofaaf TV qofaa achitti deebi'ama. Kana qofaa miti koo waan nu irratti waa hedduudha. Waa maal maal fa'a? Beerri gaama yeroon taa'u TV hin qabnu soofaa bareedaan hin jiru, kunoo soofaan keenya ishee lafaati. Waggaa tokko yoon hojjedhe jechuudha meeshaa mana keessaa. Soofaadhumaaf TV qofaaf deebi'a jechuudha. Waan mana keessaa waa hunda ni guuttannaa, hojii bareedaa takka ni banannaa. Innaa jara koo immoo duriyyuu ittiin walii galeen jira. Viizaa waggaa takka paaspoortii koorratti naa hojjetanii jiranii. Ji'a aga barbaadde ijaazaa fudhadhu deebii naan jedhani waadaa walii gallee jirra. Waadaa akkasii walii galtanii? Ee wallaahi laazim. Wallaahi ni beekta akkoo. Ni beektaa. Jechuun gaa Laa. an dhufee naan hin mari'annaa jette malee an jara kootiin nan deebi'aa maan hin galu. An kophaan jiraadha? Qofaa jiraachaa gaduruu jiraachaa turte mimma waggaa tokko Ammoo waggaa tokko kana keessatti waan taatu tokko hin qabdu. Wallaahi. Waggaa tokko. Soofaaf ta'uudhaaf jecha deemte jechuudha. Jechuun gaa amma erga edaa kaasee kunoo shaantaatti sirreeffataan jiraame. Paaspoortii kiyyaa ittiin ergaa tikeetti naaf kutaa. Torbee yookiin guyyaa 2-3 booddee deemaa jechuudha. Amma waan akkanaa dhaabdee waan dhaabdee. Laa Muktaar wanni sii galuu Aboo yaaki. Qoy, qoy. Sitti maal yaada? Waan akkanaa dhaabdee waan dhaabdee. Dhuguma qoosaa akkasii nan beeku. Qoy qoy na udhaarta akkoo. Sana miti baata. Qoy wanni sii Waan galuu akkanaa qabu. dhaabdee waan dhaabdee jedhee baata. Wanni sii galuu qabu. Gaafa sana nan deema jettee bitee moo? Na udhaarta akkoo wanni sii galuu qabu. Ila yoon kee biyya rabaan naqa jedhee daldalaa biraaf birrii meeqa kaffalama si yoo Ammuma biyya rabaa kana dhaabdeeti qoy sana miti. Jechuun qaama Muktaaroo. Waa'ee sanaa miti baata. Waa'ee biyya Waggaa rabaa tokko dhaabdee qofa waan hojjedhee. Aboo dhaggeeffadhu buuba. Na dhaggeeffadhu Na baata. udhaarta akkoo na udhaarta. Na dhaggeeffadhu baata. Na udhaarta bar. Qoyme. Maal si dhaggeeffadhu? Waggaa tokko yoon deemuu barbaade birrii isaaniitiin hin deema. Aboo Kaffaltii tokko birruma malee. sana dhiisiin siin jedhee. Kaffaltii tokko malee hin deema. Egalee lubbuu. Amma garuu yooni xiqqoo tutture jechuudha. Jireenyi mijachuu didee nan deema jedhe. Jireenyi isa kamtuu Naannoo jechuudha. Mana hin qabdu jireenya hin Naannoo birrii qabdu. 100,000 olii Akka daldalaaf sana miti kaffaltii. dhaggeeffadhu akkatti keessa jiraataa jirtu kun jireenya miti. Kanarra bareedaan barbaada fooyya'aa. Sana gochuuf immoo Isa kana taa'an achumatti galanii taa'u. waggaa tokkotti yoo birrii 500,000 600,000 hojjetanii jedhanii waa hedduu mijeeffachuu Achumatti galanii taa'u wayyuu dha. Jechuun gaa amma ani si argee deebi'uuf hin galee namni wal argee Namni wal argee fi namni alaala Annaa argee deebiitiin jedhama. Ati jechuu baattu lubbuu bere nuti hojiin banatiin jira miti osoo waggaa tokko hojjedhe waa hedduu mijeeffanna yoon birrii sitti Wanti tokko wanti mijatu tokko hin jiru. Wallaahi. Wallaahi wallaahi aan biyya arabaa dhaggeeffamsi. Waggaa 7-8 waliin ture miti. Bokalli walli kan ka'e ati Mana maatii jaaladhee hojjette waa hunda godhee miti. Maatii Har'a immoo hojjette. nyaataan jira dhugaan jira uffataa jira alhamdulillah rabbil Amma alamin. ofii keenya Ashkarinnatii mana arabaa sabnaan yoomiyyuu duniyaan hin guutu godhe. Anaafati kan hojjenne maatiif hojjechaa turre amma immoo mataa kiyyaaf yookiin achi Laakiin dhageensi amma fuudha. mataa kiyyaaf na gahaa bakka Achi maaliin dhageensi barbaadu. fuudha achi dhageensi fuudha Maal? Namicha koo gaafadhee akka carraa yoon hojii qabaate mana sana dhuftee Namichi hojii immoo haadha warraa haadha abbaa manaatiif haadha manaa nama biraa namaaf hojjenna. Birrii dhakaa lubbu. Akkas taane warraa. Jechuun maaltu beeka akka rabbi Maal riskii asitti akka asitti akka asitti akka rabbiin biyya rabaa qofa jira. Asitti koo jechuudha amma hojii banachuu fi birrii baay'ee si barbaada. Hojichi milkaa'uu danda'a milkaa'uu dhabuu danda'a. Kanaaf amma ishee waggaa tokko kana kisaaraan kan jiraati tikkeettii isaantu narraa Jaba waan akkasii miti waan hojiin biyya rabaa kan yaa jireenya inni ta'an kanan fedhu wallaahi. Dhaggeeffatu. Walaa dhugumaan bin jaaladhu. Wara bulka mana dhukkubsaa. Lakkee sana miti kan jaaladhu. Maal si yaada kuufama. Waa'ee gaarummaa biyya arbaa natti hin faasin. Ati koo na reebdee na amansiiftaa qoy. Anatti gubadheera bara argeera. Wallaahi maaluma biyya arbaa Na argeera. reebdee na amansiiftaa qoy. Sana miti kaa. Na reebdee na Biyya amansiiftaa. arbaa kun gaarii dhuma hedduu Na akkaataa. rukuttaa. Sana namni achitti gubataa sana namni eenyutu achitti Birriin gubataa. ji'a ji'aan ni Achitti argatta. rakkachaa birrii Gubattus ji'a ji'aan ni argatta. Waggaa tokko jedhee meeshaa mana keessaan irratti guuttadheen deebi'a. Kisaaraan kan jiraatu Aboo siin jedheera. cinqii biyya arabaa irra ilaale wallaahi billaahi biyya keenya rahaa biyya keenyatti ilaala. Beera Rakkattee rahaan. argattee biyya keenyatti. Beera rahaan. Rahaan beera rahaan. Maama maal hojjetaa alhamdulillah rabbil alamin nyaataa irraa dhugaa irraa. Beera kan waan Hojii immoo babbareedaa suuta qabnu. suutaan itti deemna. Waan Waan babbareedaa. babbareedaa qaniitiin argatu malee. Qaniin beera. Qanii gaafa rabbi bar akka inni Takka ture deemuun duniyaaf hin maal oolu. dhaggeeffatu duniyaaf maarree suuta irra hojjetu jedhan. Ituun daldalaaf birriin kaffallee ammuma deemuu naa wayya sii galee xiqqoo ture deemuu waan hin oollee fi amma deemuu naa wayya. Haa ati deemuun namatti karoorfatte jechuudha. Jechuun kan lubbu haalli yoom mijanne amma Abbaa manaa wayii qabdaa biyya arabaa. walii galleetuma Lakki abbaa manaa achittiin si fuudha wallaahi billaahi. lakki abbaa manaa wayii dhabdaa. Mana raba kootittiin si fuudha. Mana Abbaa manaa wayii dhabdaa. Mana raba kootitti si Baariin itti qabdaa fuudhee abbaa lama manaa. taane. Laayee yaa lama taa'ee mana madaalii fi dalagaa isaan ta'an nurraa jirti. Maal haa Rakkoo. Wallaahi dhuguma. Na rabbi. Warra barkaadhuma. Dhugaan hin jira. Kolos hin deemu. Rakkoo na Hin deemu jedhi. Wallaahi hin deemu. Naa jedhaa toora bulkaa. Hin deemu jedhi kan. Tasa nama goota bare mul'ata. Hin deemu jedhi. Qoyee ta'e ituu waa balleesse akkatti na reebda. Hangaarummaa biyya arabaa kanatti hin qarin. Akkatti na reebda ituu waa balleesse. Namni Gaarummaa tokko. biyya arabaa kanatti hin qarin. Namni wallaahi billaahi auzu Akkanatti billaahi hin dubbanne mina shaitaan rajiim. Rakkoo namicha kootiin nan dhufa hiriiraan Sitti sagalee edayyuu qabeera wallaahi Akka billaahi. akkatti balaan bu'ee deemu beekte. Balaa maaltu bu'a bara? Achittiin si fuudha koo. Qoosaa akkasii hin jiru. Dhuftee naan wajjin hojjenna. Dhuftee naani arabikoo wallaahi laazim. Waan akkasii dhiisii hin jaan jira. Shariikaa qaba ishee arabikoo. Indii nama shamu. Maa qabaata kun maal irraa godha? Achitti si fuudhee ati bakka shariikaa isaati hojjetta. Ani muxubaa keessan Lama hojjetta. ta'anii araba tokko bira jiran. Ji'a 2-3 keessa gizee tokko wal argina. Birri keenya walitti qabanna. Yoo dhufuu barbaadde. Yaa Rabbi waan akkanaa irra na jira. Yoo dhufuu barbaadde haala kanaan hojjenna. Yaa Rabbi waan akkanaa irra na jaa nu baasi yaa Rabbi. Maan barbaanne? Asumatti nutti kenni yaa Rabbi. Wallaahi billahi yaa Rabbi asumatti nutti kenni. Amma ati namni amma Waan Itoophiyaa du'aa akkanaa waan kadhatu. akkanaa ni jechuu jaala yaa Rabbi ati bakka. Du'aa yoo ta'e Ati qabda yaa Rabbi harka kee galgala jalatti kenni. kadhannaa qoy amma miti garuu Way. waanan siin jedhe yoo na jala dhufuu barbaadde koottu shariika Abbu'aan maaliin si jalaa godha Rabbi ani biyya arabaa dhaqee hojjedhe. Mataan kee hojjetuuf Ani morma na hudhaarta. waan gaarii yaadi koo. Walaa dhuguma Dhiirri waan Oromoo gaarii kun yaadi. ikkoo maa morma nama qaba. Waan gaarii yaadi isin jedhe. Maa morma nama qabdan isin koo. Waan gaarii yaadi waan hin taane dubbatan qaba. Ajabsitee Oromoo. Namni waan hin taane dubbachuu itti fudhanii lubbuu isaa keessaa baasuu yaa kun. Maati yoo nan deema dee amma ituu tiraftu deemuu nan danda'a koo. Dura rafuu deemtaa? Wallaahi. Barri itti qollu hin rafa. Maa qulfi yoon barbaade bana finnaan akka nama fincaan naqu balbal mana deemsa hogga. Haa akkaan sanaan immoo deemta. Wallaahi billaahi deemuu nan Wallaahi danda'a. immoo deemta. Tuuti nan argimmoo. Salphaadha akkoo kun. Natti mufatta jedhanii gizee meeqa si sossobee sitti himaa jira. Garuu ati na hubachaa hin jirtu. Hin barbaadu kana. Waggaa tokko jechuun ji'a 12 of keessaa qabdi koo. Ji'a meeqa qabaatu maal taate xiqqoo mataan kee hojjeta miti. Mataan kee nagara miti. Waggaa ji'a 12 qofa of keessaa qabdi. Wallaahi birriin kaadhu. Qalbii kanaa. Ji'a ji'aan hin fuudhu Wallaahi jettee. qalbii kanaa. Yoo fedhe akka Kanaa hin wanti dubbatin. naarte Waan akkasii naa hin dubbatin. naarte wajjin hin taate tokko dubbatte lama dubbatte. Bakka tuuti raftuun deemaani. Gosa akkasii hin qabu. Tuuti raftuun deema deemuu barbaada.